مكان يبدأ كله من يقولون نيم بقى ini beeka maqaa kee namni asli beeka doktora beeka waan dira takka beeka maqaa kee dhugaa haadha abbaan si baase eenyu والله أنا ما كان المبادئ ده ما قلت لي واو النجاة نجاة شفت ولا جرايو أنا ما كان أنا ما كان رالفا شفت جمارا أكثر وقت ما كان يا يدو غروبا عبد الحكيم سيتها جرورة مكان لا بي والله بقايا غدوغاتي إيه ما كان ورينا بعد عبد الحكيم سيف قرد مقا عبد الحكيم مقا نسا ومقا ربي نكاجارة بايزوي عبد الحكيم قبل ربي يجورا أصلي هو يسافد إنيو سيباسي أصلي لما كمان أصلا مكان كيا ما أصلا دين محمد يعني فاميلي لما كمان أوكي مكان ورا تكو أصلي يكون أصلا دين لا أصلي تورتي بوتر كده أكو ما ورا ما مكان فكنا فيسبوك أراتي أرجع ورا فيسبوك أبدي يكون بيسا background di abdi kana makan ke rugo ya Abdul Fattah, Abdul Jabbar, Abdul Aziz, Abdul Harim, ahli Makkah juga. Akas khiyar ya sirri. Aku mau warni maka Abdul Miramin kun Facebook karatu abdi gorotan jabab share gitu. Anile asal dini masari ra. Masya Allah. Galatomi maka lama akka kabunu fe jira. Tole osoo gaafii biratti achi hin deemne ijoollummaa keessirraa hin si gaafadha. Asladdiin ijoollummaa isaa akkamitti dabarse osoo biyyarraa hin bahin dura barumsarra ture moo daldalarra turte moo akkami haala madarasaa barachuu turte moo haala kamirra dabarsuu turte ijoollummaa ta'e? Ano ijoollummaa kiyyatti Rabban CZD sama hoolota eeguu jira horii eeguu jira hojii warra gargaaru jira akkasuma akkuma inni baadiyyaa kamii guddatutti guddate irratti addan jiru gabaabsee Mashallah. Asliin osoo biyyaa hin dura horii osoo eeguuti warruu namatti naqee achumaan immoo mana galuu sodaatee badee waan jedhuun dhagee wanni sana gam dhugaa. Oruleen midhaanitti naqee hin banne osoo horii eegu hoolota bineensi nyaatee warri natumaa sodaadhee achumaan badu qaraati. Eefa baddeemoota manatti hin deebine osoo. La abbaan kiyyaa fangafa waan ta'eef inni dargaggeessa yeroo sanitti farda yaabbatee tiriin fi lafa waan tokko deeme guyyaa tokko jira dhufee achi nagarafaa nagalchee xiqqoo tattaa'ee erga xiqqoo ergatti humnamaa. Mootuu galaa tara Adaamaa. Adaamaa gilee ni jaa uummata haaraa dhaqee achumaan Jibuuti dhaqee yaman suudii jalaa dhaqee addaan fagaate. Jalqaba biyyaa bahii sisan kee bara kam ture gaafni ati Adaamaa deettee Adaamarraa hara Jibuuti deemtu bara kam. Gaafa biyyaa ta'uu waan barabaraa sana qabatanii Adaamaa gilee dhufu namni afaan Oromoo dubbatu hin jiru an afaan Amaaraan beeku barandaa bule nama afaan kiyya beeku wallaalee. Barandaa bultee gaafa jalqaba biyyaa baatu. Karaa gubbaa bule barandaa ifama karaa keessa deemee osolaan achumatti dhiitee bariiti. Guyyaa meeqa teesse Adaamaa keessa? Adaamaa baatii tokko waan akkasii taa'e. Eessa teessituu baatii takka guutu?
Halkan baree bulee ganama toora 07 kanarra mana dallaalatu jira kan ijoollee gaafadhe achi nageessanii fallaagin naata fallaagii inni agganan nyaalle bakka jedhu jira barreeffamni. Bakka fallaagin naata fallaagin kun maal waliin agganan nyaan jedhee dhaqee achi dalagaa dagalchannani dalagaa barbaadaa warri dalagaa dalayduu barbaaduu jira achi mana nyaataa wayii seenee maatii tokko achi dalagadhee achirra birrii 50 fudhee mataara yaabbate birra. Okkee kan booda mataaraa teesse moo qaxxituma deemte? Mataaratti gisee birrii 50 dhufte shifeera kadha shifeera tasaabii kana warra akka matiraa kan jedhanii kana. Jibuuti irraa ol fe'u kan. Isa kadhee inni Jibuutii dhageesse. Jibuutii ta'e san booda. Jibuutii gisee dhaqallee dallaala tokko jira sheeka wayiiti fi hasan Oromoo jedhanii isallee warri kennan jiru birrii qabu jireenya kadhee antiqqaa isaati doon yoo san 50 inni rabbumaa jecha doon irra nakaa yeree namuma rabbi jecha rakkatee biyyaa baay'ee akka namoota gattee biyyaa baay'ee. Doonii gubbaa si doonii gubbaa nakaa yaman dhaqee yaman irraa guyyaa 17 deemeetti inni wano machaara tokko jira karee guguddoo eeguu adaafilli saahiba adirree xiqqoolee ilmoolee eegaa birrii dhibba Ilmo waan akkasii qabananii addunyaa shan manaa qabalan. Dhibbaa kan jechuun reyaala. Amma bar waggaa 20 dura. I think toora 97 jaha kanatti fakkaata akka Itoophiyaatti. Jiinsii fi kootii wal fakkaatu bitadhee akkasii ofumaa deddeebinoo mallee ijoollee hiriyaa biraa sagalagalaa Jibuuti irraa horrora wayii mucaa Jibuutitti wal bira tarreen argee achumaan Adaamarraa Direedawaa yaabbanee Direedawaatti baaburra birrii 30 tikkeessa murannee Jibuutitti deebinee ofirraa yaman baane lammaffas yaman dee? Lammaffaa hedduu deebi'an baaratti sama jalqabaatti akkasii bare baara isaraa deddeebi. Duuba kana kamiin kaayiroo seenuu dandeesse? Kaayiroo bara akira kana gaafa irreecha 16 sani. San dura biyya Arabatti turte achi Yaman. Laa ni gaafa Tandura leo matitika kanati
waliin baradhe waan hundi akka ergaa dabarfatuu danda'an akka nama hordofu akkasitti bilbila nama balchisa. Wow. Galatom. Samboodarra Dr. Slinga anu Facebook irratti kan hin beeku akka aktiivistii taatetis saba kan kee cinaa dhaabbachuu turte yeroo takka takka asumatti arraba addunyaarra hin jirre nama arrate yeroo takka takka asumatti bakka gargaarsaa dhaabbata yeroo takka takka asumatti nama amantii tanteetu ka'e quuqama amantii teetii qabdu kophaa kan kee baatee lolta yeroo takka takka farsita yeroo takka takka immoo Jawaar bira dhaabbata kami ati keessaa karam jiru asliin garam jira bikka dilatan inni mul'ata hara tokkotti sina garan maaliif ani bakka takka iyyuu jiru ani anuma asliidhaan namoof danda'ee waan itti fakkaate waan itti amane godhu malee ani gara nama gar takka iyyuu jiru ani gurraachuma argitu kana anuma nama uf ta'ee uf danda'ee waan sammuu isaa amansiise godhuu fi nama Jawaariin jaalatuuf dinqisiisu. Jawaarii fi Jawaar qofa akka karoora polotikaa keessaa Jawaarima jaalata. Okay, faarsee bulaa jechuun maal jechuudha? Faarsee bulaa jechuun nama fakkeenyaaf ati Kanaadaa jirtaa $50 dhibba ergitee waan akkanaa godhi jettee ergitee addaqee nama tokko arrabsee isuma jechuun faarsee bulaa jechuun saree jechuun saree makayyaatti ergamti. Garuu yeroo ammaa kan irratti xiyyeeffatame warra mootummaa ijoollee mootummaa jala jirtu ijoollee mootummaa faarsistu sana qofaatu faarsee bulaa jedhama maaliif? Fitti beebar faarsee bulaa jechuun saree jechuun hin jedhe sareen bakka nyaatte bultii hin dhageettu. Okay, arra kaatee ati Jawaar yoon fi faarsistu taate faarsee bulaa ni jedhamta moo hin jedhamtu? No, Jawaariin hojii isaatti safaarsa malee namni nama kafalee Jawaarii akka tanullee nama kafalaan turre namni si kafalullee jiru. Yoo dhugaa deeggartanii faarsita yoo dhugaa awwaaltanii amaarta yoo argatte gamana kanuma akka an beekutti fagaa argatu. Saniifuu uummanni usee faarsu sun kafaltii kafalamaaf jechuu usaniiti miti. Eenyu? Jarri bikka biraati mootummas ta'ee kaabinees faarsan ijoolleen hedduun amma ka'anii footoo maxxansanii faarsanii polotikaa keessattis ta'ee akka dhuunfattis ta'ee faarsee bulaa jedhamanii qeeqama yeroo hedduu ijoolleen saniifuu kafaltii kafalamaaf jechuudha. Faarsee bulaan gosa hedduu jira. Faarsee bulaan inni tokko nagayumaan bahee galuuf faarsu warra biyya bulchu. Nageenyuma isaatiif biyya jiraami nageenyuma isaatiif bahee galuuf faarsu. Sodaaf jechuudha. Nageenya barbaachi. Okay. Inni tokko mootu yeroo waan wayii dalagatee lafaa qabaa san akka hojiif itti mijatuuf haala mijeeffatuuf faarsu. Faarsee bulaan inni guddaan mootu wanni akka lafaa abal gara kenna beebi jiru ndamu mudannoon tiyya baay'ee tam jedhee kamsitti mudanna baay'ee. Yoomillee hin dagan.
amanu. Haya. Konkolaataa waliin nuufisee jarri gara nama torbaa. Illee nama torba nama 14 walitti fe'ee Suudaan irraa Sahara Masrii kana walitti nu fide. Ani gaafas friendii wayii qaba. Sponsor irraa taatee karaa baaraa kana beektu kanaan deemtu wayiitu jira. لا إله إلا الله. هايا. Egaa biyya haara wata koo deemtu barra nama xinnoo deemu jala deemtaa imaama qabda. Haya. Ani nama gaafas wajji deemu nama Jarman kana Faransaay kana biyya